maqaa abbaa sagaleen keessan hin dhaga'u maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. kabajamoo abbaa keenyaa itti gaafatamaa luboota aanaa keenyaatii fi bulchaa mana qulqullummaa dirree nageenyaa kaachisii madaanaalamee suuraa waan gaarii qomos abbaa gabramadiin hundeessaa abbootii lubootaa bulootni daaqumootaa Kiristoosiin kiristaana jedhamtanii amaanu'eeliin amantoota kan taatan ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamidhaa guyyaa 40ffaa guyyaa 80ffaa keessanitti kiristoositti kan dabalamtan nagaa galata waaqayyo isa jiraataan isin gaafadha akkam jirtu maaloo warri nagaa qabdan nagaa nagaafadhaa akkam jirtu akkamiyyoo nageessanii Amen waaqayyo gooftaan keenya nagaa galata waaqayyo jennee maqaa isaa akka galateeffannuudhaatiif guyyaa har'aa akka isa kabajuudhaatiif iddoo kanatti walitti kan nu qabe waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa ilmi durbee maariyaam kiristoos yesuus galanni fulfinni hirtoos isaa aariyaam irratti isaa qaqqabu. Sababii fayyina keenyaa kan taate gugee garraamii qulqulleettii qulqullootaa obboleettii ergamootaa abaaboo gannataa kan taate dunkaana Abiraamitti kan fakkeeffamte haati waaqayyo dubroon maariyaam haati waaqayyoodha ulfinni galanni uumaadhaa gaditti uumama jiran hundumaa gararraa irratti haadha keenya dubroo maariyaamidhaaf haa ta'u galanni dubroo maariyaamidhaaf haa ta'u. Egaa saba waaqayyoo hanga waaqayyo nuuf eeyyame daqiiqaa muraasaatiif dubbii sagalee waaqayyoodhaa wajjiniin barannaa. waaqayyo waaqni keenya waaqni waaqotaadhaan nu gidduutti argamee akka nu barsiisuuf akka nu gorsituudhaaf eeyyama waaqayyo keenyaa nuuf haa ta'u. Raajii Hisqeel boqonnaa 36 lakkoofsa 25 gubbaa irratti ani bishaan taliilaa isinittin facaasaa isin immoo ni qulqullooftuu jedha. An bishaan maaliin isinitti facaasaa isin immoo maal taatu? Bishaan taliila lubboonni gaafa nutti facaasanii waaqayyo waaqni keenya waaqummaa isaatiin isa nu qulqulleessuudhaaf galanni fulfinni teessoo saaraan irratti isaa qaqqabu. Eeyyeen saba waaqayyoo sagalee kana dhagaatti kan jirtan hundumti keessaniyyuu bakki argama keenyaa sababiin iddoo kanatti argamuu keenyaadha. Waaqayyo waaqa keenya ilma waaqayyo isa jalqabaa haadha malee abbaa irraa otoo samiif lafti kun hin uumamin isa dhalate yeroo lammaffaadhaaf immoo ijoollee addaamiin bilisa baasuudhaaf gabrummaa seexanaa jalaa baasuudhaaf jecha erga samiif lafti kun uumamanii booddee abbaa malee haadha isaa qulqulleettii dubroo maariyaam irraatti isa dhalate sana kabaja isaatiif waaqeffannaa isaatiif walitti qabamne ammayyuu akka isa galateeffannuuf isan waame galanni isaaf ta'a ulfinni isaaf ta'a guddinni isaaf ta'a. Egaa saba waaqayyoodha waa tokkotu jira. Mata dureen barnoota keenya raajii Hisqeel boqonnaa 36 lakkoofsa 25 gubbaa irratti isa argamu ani bishaan taliila yookaan bishaan qulqulluun isinitti facaasa isin immoo ni qulqullooftuu isa jedhudha. Haa ta'u malee saba waaqayyo waa'ee bishaanii waa xiqqoo wajjiniin ilaalla. Seera uumamaa keessatti namaaf bishaanni warra gumaa ta'anii jiraatu turan saba waaqayyo. Waaqayyo erga nama uume booddeedha ijoolleen addaamii yookiis ijoolleen namaadha seera waaqayyoodhaa dhiisanii abboonni waaqayyo dhiisanii ni jiraatu turanii. Haa ta'u malee inni kun waaqayyoodhaan hin gammachiisne. Kanaaf waaqayyo adabbii ijoollee warra cubbuu hojjetanidha bishaan danfaadhaan akka isaan dhuman isaan taasise. Ijoolleen namaa sababii cubbuu isaaniidha bishaan danfaan samiirraa roobee lafa keessaa burqee isaan dhabamsiise. Warri waaqayyotti amanan immoo Nohiidhaaf maatiin isaa markaba keessatti seenuudhaanii bishaan danfaa sana keessaatii ba'anii har'ammoo saba waaqayyo warri seera waaqayyoodhaa hin eegne warri abboonni waaqayyoodhaa hin eegne har'as ni badu. Ijoolleen waaqayyoo garuu warra markabittiitti kan fakkeeffamtu haadha waaqayyoodhaa warri qabatanii galaanicha hamaa sana keessanii ta'u warri haadha waaqayyoo qabdan galanni fulfinni isaaf haa ta'u waaqayyoon galateeffadha. Eeyyeen saba waaqayyoo kanaaf ijoolleen namaadha bishaan danfaadhaaf waan dhumaniif jecha namaaf bishaan gidduu saba waaqayyoo hamminatu ture halootu ture.
gumaatu ture saba waaqayyo. Kanaafidha seera uumamaa irratti waaqayyo saboota Israa'el gaafa isaan biyya Gibxii keessaatii ba'an galaanni Eertiraadhaan riqicha hin qabne fuuldura isaanii dhaabbatee isaan dabarsuu dide. Karaa ittiin caannaban kallattii ittiin caan gaafa dhabanii jedhani Museen geggeessaan isaaniidha. Ulee harka isaarra jiru sana galaana sanarra buusee sabni Israa'eliidha galaana sana keessa caanii darbani. Sabni Israa'el galaana sana caanii booddee geggeessaa Museetiin galaana Eertiraa erga darbanii booddee erga Museen lubbuun fooniin gargar ba'e erga saba Israa'el addaan ba'e booddee ammas galaana Yordaanositti dhufan. Otoo Iyyaasuun isaan geggeessaa jiru lagni Yordaanosiidha isaaniin dhorke saba waaqayyo. Hin ceetan isaaniin jedhe lagni Yordaanos. Lagni Yordaanosi xalayyaa gabrummaa keenyaa baattee waggaa 5,500 gararraa jiraataa turte. Xalayyaan gabrummaa keenyaadha dukkana keessa akka nuti jiraannuudhaaf lagni Yordaanos waggaa dheeraadhaaf xalayyaa gabrummaa keenyaa baattee jiraatte. Saboonni Israa'eliidha gaafa laga Yordaanosiin ce'uudhaaf dhufan lagni Yordaanos akka isaan hin ceene isaan taasise. Kanaaf waaqayyo Iyyaasuutti dubbachuudhaan warroonni lubootaa galaana Yordaanosiin naqanii miilla isaaniitiin keessaa dhaabatani warri taabota kakuu bidiruu waaqayyoodhaan baatanii jirani uummata dura dhaqanii galaana Yordaanosiin keessa miilla isaaniitiin dhaabatanii jedhe. Yeroo kanatti luboonni warri taabota kakuu bidiruu waaqayyoodhaa baatanii galaana Yordaanos isa saba Israa'eliin dhorke sana keessa gaafa isaan naqanii dhaabbatanii jiran galaanni Yordaanosiidha bakka lamatti hiramee ijoolleen Israa'eliidha lafa gogaa keessa ce'anii jira. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Taabonni kakuu bidiruu waaqayyoodha ulfina qabaa aangoo qaba saba waaqayyo. Laga Yordaanos gara booddee isheetti baqatte saba waaqayyo. Gara teellaa isaatti dhaabbate lagni Yordaanosiidha akka girgiddaa manaatti dhaabbateetu ijoolleen Israa'eliidha faaruudhaaf ililleedhaan akka keenyarraa kana waaqayyoon galateeffachaa jiranii. Har'as galaana isa cubbuu isaa ammeenya biyya lafaadha taabota kakuu bidiruu waaqayyoo qabanneetu keessa dabarra. Galanni ulfinni waaqayyoo keenyaaf haa ta'u maleessaa. Kanaaf saba waaqayyoo bishaaniif nama gidduu halootu ture warra gumaa turan kan inni isiniin jedhe. Kanaaf lagni egaa ijoollee Israa'eliidhaa dhoowwaa ture isaaniin daangessaa ture. Ijoolleen Israa'eliidhaa raajota qabatanii galaana Eertiraa darbanii ijoolleen Israa'eliidhaa taabota kakuu waaqayyoodhaa qabatanii laga Yordaanosiin ce'aa turanii. Har'as ijoollee raajotaa ijoolleen lubootaa kanaaf raajota luboota qabannee kanaaf kakuu bidiruu waaqayyoo qabanneetu kanaafidha kan nuti baanee gallu. Ammayyuu galanni ulfinni waaqa keenyaaf ta'a ilillee waaqa keenyaaf ta'a. Egaa saboottan waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyo waaqni keenya wangeela Maatewos boqonnaa 3 gubbaa irratti lakkoofsa 1 kaasnee gaafa dubbiin akkuma ilaallu lagni Yordaanosiidha laga xalayyaa gabrummaa keenyaadhaa baattee jiraataa turtedha. Seexanni diinni keenya ari'ataan keenya xalayyaa gabrummaa keenyaadhaa laga Yooriidhaaf Daanos kan jedhamu magaalaa tokko keessaa kan burqu keessa awwaalee ture saba waaqayyo. Laga Yordaanos keessa maaltu jirattanii? Maaltu awwaalame? Xalayyaa gabrummaa keenyaa jira. Xalayyaa gabrummaa keenyaa kan barbareessu immoo ilma waaqayyo ilma durbee Maariyaam Kiristoos Yesuusin qofaadha. Xalayyaa bara dheeraadhaaf achi keessa awwaalamee ture sana Kiristoos akkuma Yohaannis jedhe sana gara mandara Galiilaa irraatii ta'uudhaan gara Yordaanositti barbareessuudhaan guyyaa kaleessaa laga Yordaanositti deemee guyyaa har'aa kana immoo xalayyaa gabrummaa keenyaa miilla isaa waaqummaadhaan naqee irra jetee xalayyaan gabrummaa keenyaa barbadaa'e. Galanni waaqa keenyaaf ta'a. Ulfinni waaqa keenyaaf ta'a. Ilillee waaqa keenyaaf ta'a. Isa xalayyaa gabrummaa keenyaa barbadeesse. Kanaaf saba waaqayyo saatiin keenya deemee jira. Waa tokko isinitti meetan barumsa kootu mura. Kunis wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irraa kaasnee gaafa ilaallu akkas jedhee jira. Egaa deemaa maqaa Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluudhaan cuubuudhaan hormoota hundumaa duuka bu'oota koo taasisaatii seera koo akka eeganiidhaaf immoo isaaniin barsiisaa jedhe. Sagalee kana dhagaa.
Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 15 kaasnee 16tti yoo dubbisne immoo deemaatii dhaqaa barsiisaa isaanis cuubaa namni amaneedhaaf namni cuubame ni fayyaa jira. Waan tokkoon isin gaafadha saba Waaqayyoo sagalee kana dhagaatti kan jirtan hundumti keessaniyyuu namni dura cuubame dura amanaa maal jettan dura amanaa dura cuubama. Wangeela Maatewos irratti abbaa fi ilma hafuura qulqulluu jedhaatii cuubaa isa booddee immoo barsiisaa jira. Maarqos immoo boqonnaa 16 lakkoofsa 15 hanga 16 irratti cuubaatii barsiisaa jira. Barsiisaatii cuubaa jira. Kanaaf inni sirriin isa kamidha? Namni dura cuubamuu qaba moo dura amanuu qaba? Maal jettan? Maarqos dura barsiisaa kaatii deebi'aa cuubaa jira. Maatewos immoo dura abbaa fi ilma hafuura qulqulluu jedhaatii cuubaa isa booddee barsiisaa jira. Namoonni tokko erga guddannee waggaa 20 waggaa 30 erga taane booddee akka gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti gara nagaa deemuudhaan cuubamnaa jiru. Kanaaf namoonni baay'een iddoo kanatti walitti bu'u. Manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo garuu lamaan isaayyuu ni fudhata. Maaliif namni jedhee gaafatu yoo jiraate kitaabni qulqulluun sirriidha. Abbootiin kitaaba qulqulluu barreessan hafuura qulqulluudhaan hundaa'aniitu wanta ta'eedhaaf. Kanaaf saba Waaqayyoo inni wangeela Maatewos irratti barraa'ee jiru boqonnaa 28 lakkoofsa 19 maqaa abbaa ilma hafuura qulqulluu jedhaatii cuubaa isa jettu manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoodhaa ni fudhatti hojjetaattis jirti. Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 15 hanga 16tti sabarraa'ee jirus immoo erga barsiistee kaatee booddee deebitee ni cuubdi jechaadha. Kunis immoo ijoollee kiristaanotaa warri ta'an warri keessatti dhalatanii keessatti guddatanii umurii dhalatanii guyyaa 40ffaadhaaf guyyaa 80ffaa isaaniitti maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluudhaan mana amantaa keenya keessatti ni cuubamu. Inni lammaffaas ni raawwata. Wangeela Maarqos irratti kan barraa'e warri bakkeedhaa dhufan warri ormoota ta'an warri Kiristoosiidhaa wajjiniin walitti dabalanii jiran erga barsiifamanii booddee erga kitaabni qulqulluun waa'ee Kiristoos isaanitti lallabame booddee deebi'anii abboota lubootaatiin abbaa fi ilma hafuura qulqulluudhaatiin ni cuubamu. Kanaaf kitaaba qulqulluu irratti kan barraa'ee jiru manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoodhaa lamaan isaayyuu ni fudhatti hin balleessitu jechaadha. Kanaaf wangeela erga Phaawulos saba Galaatiyaatiif kan inni barreesse boqonnaa 3 lakkoofsa 27 irratti Kiristoositti dabalamuudhaaf jettanii warri cuubamtanii Kiristoosiin uffattaniittu jedha. Warri Kiristoositti dabalamuudhaaf jettanii cuubamtan misiraachoo isin Kiristoos wajjiniin tokko taataniittu galanni Waaqayyoof haa ta'u maleessaa. Egaa saba Waaqayyoo guyyaa irraa kanatti namoonni baay'eedhaaf gaaffii wanta ta'u tokkotu jira. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoodhaa waggaa waggaadhaan cuubamu kan jiran baay'een isaanii jiru. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoodhaa dhalannaan dhiirri guyyaa tokkotti guyyaa 40ffaa isaatti cuubama. Shamarran immoo dhalatanii guyyaa gaafa 80ffaa isaaniitti cuubamu. Kanaaf amantaan Ortodoksiidhaa waggaa waggaadhaan hin cuubamu. Guyyaa tokko yookiis yeroo tokkichadha kan inni cuubamu. Har'a laga Yordaanosiin deemuun keenya Kiristoosiin lallabuudhaaf laga Yordaanosiin deemne. Misiraachoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos gubbaa irratti ani hoolota koo beekaa hoolonni koos na beeku akkuma inni jedhe nuti Kiristoosiin maqaa isaa duwwaa miti kan beeknu. Kiristoosiin hojii isaa wajjiniin beekna. Kiristoosiin haadha isaa wajjiniin beekna. Kiristoosiin ergamoota isaa wajjiniin deemna. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mandara Galiilaa irraa gara Yordaanosiin akkuma inni deemee fakkeenya kana immoo taabota kakuu bidiruu isaatii qabanneetu gara laga Yordaanositti deemna. Abbootiin keenya luboonni immoo fakkeenya Yohaannisiidha. Amantoonni immoo warra harka Yohaannisitti cuubamuudhaaf argamanidha. Misiraachoo Kiristoosiin lallabuudhaaf jecha Yordaanosiin nandeetu gara teessoo isaa gara bakka boqonnaa isaatiitti taabota kakuu bidiruu Waaqayyoo qabannee deemaatti jirra. Kanaaf iyyuu raajii Hisqeel boqonnaa 35 lakkoofsa 26 irratti akkuma barraa'ee jiru abbootiin keenya warri aangoon lubummaadhaa isaaniif kennamee jiru
furtuun mootummaa waaqayyoodhaa kan isaaniif kenname bishaan qulqulluudhaa nutti facaasanii nuti immoo ijoolleen waaqayyoo hoolonni waaqayyoodhaa bishaan qulqulluu isaan nutti facaasan sanaan eebbifamnee gara mana keenyaatti galaa jirra. Galanni waaqa keenyaaf haa ta'u. Wasubhaat ለእግዚአብሔር።